Kana dura Shamsuddin Xahaa soomana keessa Hayyee. poolisii wayii takkatti dhufte. Hayyee. Poolisiin sun nam lama. Hayyee. An akkanumatti olii kanaa gad deemu jira karaa Mikaa'el kana. Hayyee. Miilaan hin deemu jira. Aha. Shamsuddin Xahaa kun dhaabbatu jira mana jimarra. Hayyee. Poolisiin tokko qawwee irraa qaba. Hayyee. Tokko harka qullaadha. Ah. Amma osuma karaa gad deemu tokko garaa keessa dha'e isa kana. Shamsuu. Shamsuu kana gisi garaa keessa dha'u Ah. arge ana laala. Hayyee. Awwaan nagaa ni akkan ta'e hin beeku sa'a sana. Hayyee. Isa akkana jiru kana arge. Hayyee. Somanaan oolee namni kun. Eh, dhugaa. Isa akkana jiru kana arge. Aha. Maaliin godhe utaaleetuma kanuma ka garaa keessa dha'e kun jiru. Eh. Isa kana dhaqe isa kana asan maarradhe. Hmm. Hagas ijoolleen ammas horiyaa dhufti. Hayyee. Ijoolleen qeerroo tun horiyaa gisee dhuftu. Ah. Ka qawwee qabu kanatti achi garagalee ammas. Hayyee. Ka qawwee qabu kun sirri naa keekkate gaafa na arge. Hayyee. Ittuma dhiisee san bira kutee amma guyyaa gaafa Hacaaluun galgala sa'aa sadiitti yoo du'e Aha. dhageenye gasha amma Shamsuddin Ukaa bira jira. Hayyee. Amma Hacaaluun du'e aboo gaafa du'e du'e Ah. aboo kaanu karaa abbaa keenyaa horiina. Ah. Amma wal guurannee. Kara Jowaar jechuu. Eh, Ah. amma horiisaa. Kara Jowaar Jowaaritti achi fiidan Kara jechuudha. Jawaar horiyaa dhaqne. Ah. Gisee nuti dhaqnu Aha. ijoolleen buqaatee achi jirti. Hayyee. Ijoolleen osuma nama digdamaan kudhaniin dhufanii bakka san guunne nuti. Hayyee. Edaa Jawaar mana hin jiru guyyaa sana. Hayyee. Galgala. Aha. Aboo sagalee isaa dhageessaan nuti wayi isallee ajjeesaniire wayi Hayyee. takka isallee kararraa bassanii Jechuudha fee. jechuudhaan amma gisee nuti iyyamu Aha. rakki mana hin jiru karaa gaajaa jira nuun jenne Hayyee. ilaa sa'aa sagalee achi turreetuma Ah. Shamsuddiin finne hara mana as gamana. Hayyee, mana- Finne mana mana seenne mana bullee Hayyee. ganama sa'a sadiitti ka'e amma riba. Hayyee. Yeah, it's okay. Amma giseen kawaanu. You can hang it. Anumaa ol ka'e riba Ah. dhufan ijoolleen qeerroon hiriira dhufte. Hayyee. Hiriira baate jechuu qeerroon. Eegisee dhuftu Ah. amma durarra anaa fi anas bookee tokko jira. Hayyee. Amma akkatti gaa falmaa diddaa gabrummaa kana anaaf mucaan sun dura dura nu jira dhiichisaa yaa'u jira kan naannonneetti ana mana Jawaar kana gabbuune. Hayyee. Amma nutti dhufan federaalotii fi poolisii Finfinnee Addis Ababaa jettuun asirraa. Hayyee. Wanni barruun Mhm. isaan nutti dhufanii Mhm. amma akkanuma qabadheetiin deemu jira mukas akka qabadheeti Mhm. amma nu dhaabanii mana bira kutan nu bira kutanii hin dura karaa nu gana hin bira kunne Hayyee. deemnee Mikaa'el tas jechaane Mhm. gisee Mikaa'el tas jechaanu Mm. ijoolleen amaaraa tun ijoolleen naftanyaa tun hiriira galtee dhuftu horiyaa Mhm. dhakaa guuratee dhakaadhaan nu eegalan amma gisee tana dhakaan nu eegalan amma shamarran keenyas mudhii hidhatee nu wajji ka'e nutis kaane Mhm. ijoollee tana amma baafne ganda san keessaa. Hayyee. Ijoollee Amaaraa tana. Ee, ijoollee amaaraa tana baafne amma. Hayyee. Amma ijoollee tana baafnee ganda isaanii san keessatti dhabama goonee as jechaane. Aha. Nu amma as yaa'u jiru ammas asiin buqqaanii dhufan ijoollummaan amaaraa tun bakka biraa ka biraa ammas humni biraa. Aha. Ijoollee Amaaraa jechuudha. Ee, nu jala oolee jira. Ah. Amma giseen achi garagallu Mhm. tokko amma kan miilarra na dhee kun Hayyee. hidhaan kana dhee kun Hayyee. nin beeka wajji ollaa nu bira oolaase. Hayyee amma shuguxii qawween lafeen tun si dhoote jechuudha. Lafeen tun na dhoote. Wanni amma xiggitiin isa keessatti isa keessaa hin baane. Wanti kisuma ganaa akkana keessaa baaste qaalittiin akkatti asii nuu bakka tanaan. Hayyee. Tanas Amma- gaawwan na dheen beene. Hayyee. Ti lafeen si dhootee naan jalla miilli kiyya kun amma asii bas tokko miti laa. Hayyee. So duuba amma gabaabdumattuu gartee silaa wanni gartee si godhan anilleen akkuma laalee argu kana gartee yoonuma afaan keetiin itti himatte jechuudhaaf hin gartee anilleen si haasofsiisaa jira. Wanni takka warra gaa qabaatti bareedduudha beekte. Kanumaaf malee gartee akka ati taate anis argeetin jira viidiyoo maallaqa dhabdeeti moo soo mee akkami haala ati irra jirtu kana mee tokko tokkotti uummata Oromootiif gartee himime waan gartee taate kana silaa haga ammaa jalaa kaaftee haga gubbatti haga tokko fixullee baattu nuuf himtee jirta. Maal akka si gargaaran feetamee uummanni Oromoodhaa kun? Uummanni Oromoo lafee na dhoote tana di. Hayyee. Kaleen ta'e asitti si madooyitee jirtii naan jaa. Hayyee haalan si tuma jechuu jarri. Yaalaan na tuma. Hayyee. Ammoo na kullaa cabaadha. Hay okay. Itala amma. Hayyee. Cabaadha amma hafuura kiyyeettuu ol baafuu danda'u akkasitti. Okay. Gartee. Hayyee himadhu itti himadhu uummata Oromootti. Kanaan na cabee. Ah. Haala kamiin hin gabbee wallaanamaa. Amma waan galgala nyaadhe ganama nyaata hin nyaadhu bara. Waan nyaata nyaattu hin qabdu duraanuu fiigdee jiraatta. Duraanuu fiigeetiin jiraadhaa. Hayyee. Amma sanumaa dhabee Hayyee. Uummata abbootii qabeenyaa tasilaa achi laaqanaa fi hiraata nuu kakkannitullee waan laaqanaa waan hiraata. Hayyee. Isaanillee huusitti dhabama sanii manaa gadi hin ba'anii Hayyee. ulee mana galchanii Shamsuun ka duraan si gargaarus hidhame. Hidhamee Shamsuunis. Silkii Shamsaddiin sii kannee yoo sirraa fudhatan jechuu dhageenya akkam. Isaanis narraa fudhatanii. Silkii Shamsuun sii kannee san. San isaan naa kannee. Hayyee, gargaarsallee duraan guyya guyyaa yeroo takka takka gizee isin gizee isin hojii dhabdan nyaatallee isiniif Nyaata fidaa. nuuf godhaa, nuuf bitaa. Hayyee. Waan feetan asii waan haajamtan jimallee fudhadhaa qamaadhaa akka Hayyee. ta'an hunjaa. Hayyee. Haalaan nu gargaaraa. Haalaan nu bira dhaabbataa. Hayyee, innillee nu biraa hidhamee Innillee jira. nu biraa hidhamee. Amma madaan guddoon amma innis nu biraa hidhamee nus akkana taane. Du'a malee maaltu nu hafere? Wanni biraa Homaa. takka wanni nu hafe hin jiru. Dhugaalee. Sanumaa wajji sababaa qabuun qoosanii akkasi jilbaan. Guyyaan tume san olee buleetiin guyyaa lammaffaa ol ka'ee jilbaan firraa osoo ciisuu hin duutee. Hayyee. Gabbee jilbaan anaa deemaa akka gabbee mana keessaa. Natti dhufanii na dhiitan ammas keessa. Dhihee lafatti darbuma darbe anaa garaan qullaa. Si nyaatan nyaatin. Naa nyaata nyaatin. Akkasitti Somaalittiin takka dhuftee dhalaadha. Iyyitee nama akkana jiru kan akkamitti dhooyite jettee daabboo fi Hayyee. daabboo fi faantaa tokko naa fiddee Hayyee. san nyaadhee as ba'aa sana ciise ol ka'uullee dadhabee. San booda guyyaa itti aanu akkasuma isin nu barbaadu eegalan, ijoollee teenya guuruu eegalan, ijoollee akkas tattaatee. Ijoollee hidhatti guuruu eegalan Kana jechuudha. hidhatti guuruun eegalle. Akkasi ijoolleen maallaqa qarshii 1000 waliin naa darbitee yaa kara rabbi si oofe deemi naan jaani. Akkan kara biyyaan galle maallaqni naan gahu. Hayyee. Akkan siree qabadhee hin jiraanne maallaqni naan gahu. Hayyee. Akkan barandaa jala bakka takka goree hin ciifne barandaan nama keenyaa hin jiru. Hayyee. Barandaan nama Oromoo jechuudha. Ee, hin jiru. Hayyee. Akkamiin ta'a? Sanin firraa ka'ee As dhuftu tana Adaamadhaa dhuftaa jechuudha ammaan tana nama keenya tokko jira. Gaafadheetiin dhufe gaa. Bakka akkana kana waziir tokko bira dhaqinaan jedhanii namni na akkasi namni natti himee. Hayyee. Silkii ta'e barbaade dheesin sirratti dhahe. Hayyee. Akkasitti ateete maallaqa tokko na ergite. Kaardii na ergite. Kaardii san gurgureetiin itti nyaadhee. Hayyee. Maal waan itti dhufu noolii na ergisin jee noolii na ergite, noolii sanii amma si bira dhufuu danda'e. Maashaallah obboleessa kiyyaa, uummata akka gartee uummanni keenya si gargaara. Kaardillee gartee ka ergee mucaa Ramzii jedhama, Austraaliyaa jiraata. Ijoollee maallaqan si ergee ijoolleen gartee namni kaardii isin erge innillee waan xiqqoos godhu guddos godhu gartee galateeffamuu qaba. Oromiyaa jaliin takka tagandaa osoo takka isaantu nyaataa fi inni Khaalidoon kun bakka irra mana isaa gallee na geesse. Hayyee. Achiin ciisu jira. Oromiyaan takkas nyaata naaf innis akkasuma akkasitti ijoolluma sanaa na gargaaraa ture. Hayyee. Silkii ta'e barbaadadhee sirra dawwalee Hayyee. sitti iyyadhee ilmaan Oromoo na iyyadhu tajettu Hayyee. keessatti dhufuu danda'eera. Hayyee obboleessa kiyyaa. Amma arrumaafuu edanumaafuu jechuu kiyya edanumaafuu borumaafuu rabbumaa waan qaba malee waan takka waan biraa waan hin qabu. Takka Abshir abshir, nutilleen siif hin jirra, ilkaa kan deemutti asumaan hojii jiraannaa sin gargaara. Yeroo gabaabduu keessatti inshaallah uummanni Oromoo abdii irraa qaba si gargaara jeetii yaada. Waa takka hin yaadini, jajjabaadhu, dhugaadha gaa uummata keenya akkasii jechuudha. Namni kun nama gartee har'aan tana yoo waan hakimaan dhaqee fayyu argate jechuudha, dalagatee jiraatuudhaan beekame tokko jechuudha. Gartee rakkateetuma fuula keessan dhaabbate Oromootii akkasin isiniin jaagaa dubbiin guddatteedhaaf gartee harri ittiin fe'an jedhanii beektaa. Akkasii mucaan kunniin dhalataa Galamsootii Boolee Mikaa'el qeerroo Boolee Mikaa'el keessatti ramadameetuma asuma daddalagataa gizee gartee qabsoon godhamuun barbaachises qabsoo godhaatuma dhagaa haraa akkasitti jiraataa ture. Matuma galeenuu ga'anis akkasitti waan inni isin ibsuu danda'u naasaa hin beeku, rakkoon guddoo qaba mucaan kun, miillinis hin deemuufi jechuudha, deemuu hin dandayu. Ijji tiyya tana amma ijji tiyya tana amma hedduu naan agarra. Ijji naan agartu jee mataa keessa tumanii akka malee mataa keessa tumanii jechuudha. Duuba kanaanillee kaleenis nama doyte jaa. Walumaa galatti haakima bareedaa tokko dhaquu irra jiraata. Waan nyaatuu hin qabu, waan haakimaan dhaqu eessaa argata namni kun. Haga ammatti haakima hin dhayine jechuudha. Xiyyitiidhaa keessa jirti. Rakkoon isaa takka takkaan waan gartee isinitti himnee fixuu dandeenyu miti, obboleeyyan keenya gargaara Oromoo tiyya. Akkasin isin jaati yoo bulte. Butees. Akkam jetta qeerroo Boolee Mikaa'el mooti qeerroo Burraayyuuti? Qeerroo Boolee Mikaa'el. Qeerroo Boolee Mikaa'el. Duraan qeerroo Burraayyuutiin ture gaa'ii. Ammaaf qeerroo Boolee Mikaa'el. Ayyee. Ta akkasiiti gaafa mucaan kun jiru. Ayyee. Kana fakkaatti. Rakkoon isaa tun ati namnillee nama maallaqa qabaatee akkasitti gargaaruu hin danda'u, ijoolleen ifii adda facaate. Akkasuma mire? Akkasuma. Kanaafuu gaa buleen keenya akkas isiniin jenna. Nagaa nu jiraadha. Usseen Godii kana gargaara, abdii isinirraa qabna. Muste, what do you say? Atis si dhukkuba tokko fayyaan qabu. Fayyaan qaba, alhamdulillah, rabbi nu baase. Rabbi isin baasee isin. Nutis keenyatuma baanee obboleessa keenya kana gaargee hojii jidduu qabatanii argatanii akkana godhine jechuudha. Nuti uummata Amaaraa kana osoo hin ta'in, naftanyaa osoo hin ta'in, kan wili jiru mootummaadha. Saba mootummaati jechuudha. Mootummaan osoo jiru namni magaalaa tana keessatti akkatti tumamee, fooqiin namaa takka takka caccabsee akkatti argamuun is shame, you know. Qabeenya caccabe kun qabeenya Oromoodhaa qofa. Qabeenya Oromooti, fooqii Oromoo beekuu fedhe. Fooqii dinquu fa'a. Yoo beekuu fedhe deddeemtee caccabdee ilaalte Oromoo jettee galma.